Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya, akkam jirtan? Jiruuf jireenyi maal fakkaata? Maashaallah, baga jiraattan jechaa, har'a akkuma beektanitti waa'ee Harargee keessa deemaa jirtu hedduu garaa nu gubee as baane. Silaa waallee as bu'ullee hin barbaanne, ammoo haa ta'u, rakkoon lammii teenyaa teenya waan jennuuni Oromoon hundinuu ustee afaan qabattee rakkoo har'a Harargee irra deemu jirtu yookaan mootummaan irratti oofu jirtu cal jettee hogguu dhageeffattu kana waan hedduu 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 garaa nu nyaate ta'e. Maaliif? Harargeen akkuma qabdan, akkuma beektanitti, qabeenyi isiitii fi wanni isiitii fi wanni isiin itti boontuu fi wanni lubbuu isii itti jiraachistuu fi ilmaan itti guddifattuu fi mana itti ijaarrattuu fi jiruu fi jireenya isii keessaan bahuu dandeessuun jimaadha. Jimaan hin jiru taanaan Harargeen hin jirtu jechuudha. Qabsoon tuni qabsoo jabduudha. Qabsoo jabduu itti kaasan Harargeetti. Maaliif? Akka Harargeen hin jiraannetti yookaan kutaa Oromiyaa irraa kophaa muratanii Harargeen hin jirtu, namni Harargeetis hin jiru waan jiru takka agarsiisuudha na fakkaata. Kanaafuu insha Allahu ta'ala nutis maal jennaan, hayyoota keenyaa fi obboleeyyan keenya achi jiru, abbootii keenya ta biyya keessa jirtuun isin cinaa jirra, isin bira dhaabbannaa, waan takka hin sodaatinaa, fuuldura malee hin jennu, duuba deemuun hin jiru. Akkuma aalimni keenya kun jiru mee dhageeffadhaa. Mootummaan addunyaa guutuun dhiisaa hoje dantaa isaati malee irra dumna hanga meesha kilaash fudhannee qabsaa'uu takkatti namni jilaa kana namni jimaa kana jiru. Yoo kilaash fudhannee qabsaa'uu nu barbaachise ni qabsoo hin Harargeen jimaa kanaaf akkasitti isinii galuu qaba, jalaa hafuun teenyu nuti. Waan feetan fiddan malee harka kanaan quraana qabannee harka kanaan jimaa qabannee qabsoo hin nuti. Wareegama lubbuu kafaloo barbaaddes kilaash fudhannee qabsaa'uu teenya, jimaa rakkoon jimaa kanaa yoo hiikkachuu baatte akkasin nu hubadha. Kanaafuu rakkatinaa, nuu jimaa kana akkana jennee Harargee jimaa jibbisiifnaa hin dandeessan. Dura isin farshoo fi zinaa dhiisa. Waan Rabbi haraam godhe quraana keessa dubbate, farshoo fi zinaa Rabbiin haraam godhe dhiisa. Jimaan ammoo haraamii miti. Haraam yoo taate waan haraam jimaa haraam godhu dirree teessu fidaa. Ayaanni quraanaa tasamii buute yoo jiraatte ta'e isin harkaa qabdan ta'u uummanni argin fidaa. Akkuma ulumaan teenya yookaan manguddoon teenya yookaan beektonni keenya jedhanitti, nuti abadan jalaanaaf qabeenya keenya, qabeenya abbootii teenyaati, nu itti dhalate, abbootii teenya itti dhalate, itti guddannee as geenye. Kanaafuu ammallee arrallee borullee ni himnaaf, mootummaan Oromiyaa waan kanarraa gad dhaabbachuu qabdiidha. Waan kanarraa gad dhaabbachuu qabdi. Maal Oromoo wanni jechuu barbaade waan biraatii miti. Nuti eega kutaa Oromiyaa irraa lakkaa'amnee, kutaan Harar kutaa guddaa Oromiyaa ta'eefu, warra saba bal'aa keessaafuu ilmaan Afran Qalloo fi sadeen Harargee qubattuuf akka mirga kennitan isin hin jenna. Maaliif? Waan kanaan jiraatan sadeen Harargeen jiraatanuu Afran Qalloo qofaa miti. Afran Qalloo haa itti heddummaatu yookaan hojiin isaanii guddoon jimaa haa taatu malee, sadeen Harargee qubatan maraanuu kana ittiin jiraatan, jireenya isaaniiti. Abbootiin teenyaas wanni qabsaa'oon biyya takkitti Oromoo yookaan saba tokkicha Oromoo jenneeti. Wanni itti dhabamtees ulumaan keenyaa fi abbootiin teenya sani. Tana isinitti gabaa. Maaliif? Afran Qalloo gaafa qabsoo ijaarte hanqa Afran Qalloo yookaan hanqa Harariif jettee hin jaarre. Oromiyaa maraaf jaarti. Waa hedduun haasofnu, waa hedduus dubbachuun gaarii miti. Nuti Oromoodha. Ilmaan Oromooti. Keessaafuu ilmaan Bareentumaati. Akkasii akkanaa hubattanii barbaada. Kanaafuu nutis Bareentumarraan Oromoo dhayina. Akkuma isinis Bareentumarraan Oromoo dhayitanitti nutillee Bareentumarraan Oromoo dhayina. Abbootiin teenya kalee itti nu dhaltee itti nu guddiste bakka tanaan nutis itti geenya kana tuttuquu hin qabdu mootummaan Oromiyaa. Ifiifuu Oromoof hin dhaabbadhee mootummaa Oromiyaatiif hin jettiin, akka mootummaa Oromiyaaf hin jettutti, akka Oromoof dhaabbattetti akkasumatti Oromoof dhaabbattee waan kana gadhaabuu qabdi, waan kana ittis deebi'uu qabdu. Maaliif? Nuti Oromoon qabeenya keenya kun, keessaafuu ilmaan Harar. Ilmaan Harariif qabeenya isaaniiti waan isaan qaban, arrallee borullee wanni inni jechuu barbaadu mootummaa Oromiyaa ta'e, mootummaan Oromiyaa waan kana arraas boruus gadhaabuu qabdi. Gabareen akka qotattetti magaalaa geeffattee gurgurachuu danda'uu qabdi. Jabuutiis ta'u, Soomaaliyaas ta'u, geeffattee gurgurachuu qabdi. Rakkoo dheengadda Jabuutii keessaa kaatees quba qabdan. Waan kana wanni kaase maali? Miidhaa nuti wal miinurraa. Yoo nuti wal jabeessine, wal dhaammanne, ilmaan Oromoo maraan bakka jirtanitti sagalee waliif haa taanu, wal bira haa dhaabbannu, utubaa waliif haa taanu. Harargee, Shawaa, Baale, Jimma, Arsi kana dhiisnee tokkummaa Oromootiin, tokkummaa abboottiin teessan ilmaan Oromoo qabsooyteef san qabannee, tokkummaa saniin badhaadhina jechaa, badhaadhina wal dhorkines rakkoodha. Maaliif? Badhaadhinni afaan qofaa miti, hojiis barbaachisa. Hojiin badhaadhinni barbaachisu maali yoo kanaan jettu taate, qabeenya har'a isin gubu jirtan kana, qabeenya isin akka namni hin gurguranne godhu jirtan kana, namni yoo kana hin qabaanne hin badhaadhu. Badhaadhina keessaas hin seenu, bakka isin yaaddan san isin gahu. Maaliif? Kuni dirqama. Oromoon gaafa kanaan jaaramte abbaa feete ofirraa dhooge. Ammoo namni kana hin qabne hoggayyuu hiyyummaa fi miskiinummaa keessa jiru gonkumaa bakka takka illee hin gahu, bakka takka illee hin dhaqu. Kanaafuu akka bakka arra jiru kana dabarru, mootummaan Oromiyaatii fi mootummaan Itoophiyaa ta federaalaa wal qabattee waan kana hallii gootee, akka gabareen qotatte ooyiruu isiitii ifii cabsattee magaalaa geeffattee gurgurattee, akkasitti yoo Rabbiin jedhe biyya barbaaddetti kan ergattu godhuun mootummaa teenya qabdi. Namni waan san kabachiisus isinii qabdi. Kanaafuu insha Allah ta'ala isinii farran deebi'uu gaa sagaleelee manguddoo obboleeyyan kiyyaa yookaan abbootii teenyaa yookaan ulumaa teenyaa yookaan hayyoota keenyaa walunuu dhageeffannee fuuldura deemna. Jimaan ka ilmaan Harargee qofa osoo hin ta'in ka ilmaan Oromoo maraati. Oromoo akkasiin naa hubadhaa. Ka ilmaan Harargee qofa osoo hin ta'in ka ilmaan Oromoo maraati. Yoo Harargeen tujjaaromte Oromiyaan tujjaaromte, yoo Harargee miskiinote Oromiyaa miskiinote, akkana naa hubadhaatti. Kanaafuu insha Allahu ta'ala wanneen jechuu barbaade, mootummaa Oromiyaa teenyaa waliin yookaan mootummaa Itoophiyaa, mootummaa federaalaa bilisiginaa wajjiin insha Allahu ta'ala waan kana marii goota. Haasawallee isinii dheeresse. Wanni har'a na dubbisee, har'a foddaa dagaa show irratti na baase hanqasanii garaa na gubdee. Maaliif? Manguddoo abbootiin teenya amata 100 ol waan kana itti laffaatee asiin geesse isaan sakandii takkatti hogguu gubuu fi dhabamsiisuudhaaf yaalii godhan hedduu garaa na gubde. Kanaafuu inshallah akka ittiin deebine isiniin jenna, wal qabannee haa guddannuun isiniin jaa. Ilmaan Oromoo karaa irraa muufatanii akka dhiifama naa gootan, kaniin irraa muufadhe yookaan kaniin irraa aare kan jiru illee yoo ta'e dhiifama godhe, iznii Rabbiitiin, Rabbiif jee insha Allahu ta'ala akkasii wal quba qabaannaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Warra jimaan haraamii ji'u jira jedhan gana buqqisuu jiraattan gaafa duree hawaarijaa ja'ami numa keessaahu warra ji'uu jiraa jedhan. Wanni akkas jedhaniif waa lamarraa takkuma taati yookaan waan lamaan taati. Ifii isaaniitii jimaa kana qabaachuu dhabaas ni taati. Hubatuu dhabanii, egaa hubatuu dhabanii wallaalarraa jechuun ni ta'a. Walaakin waniniin ulamaadhaa dhaamu, namni waa haaraam godhu huwa Allah, namni waa halaal godhu huwa Allah. Yogguusi ulamaan Yaman akka jetteen, warri akka Shawkaanii faan, jimaa kana quncee isaan nyaatammoo, hidda isaan nyaatammoo, baala isaan nyaatanii jedhanii. Suudii wayi takka agarteere naan olaana dirii jedhaniin, hin beeynuu jedhaniin. Saahibul beeyti adraa maa fi beeytii jedhaniin. Abbaa manaatiin mana isaa keessa waan jiru beeka, akkamittuu haraam godhuu dandeessanii jedhaniin. Dhageessanii, nuti jimaan yoo haaraam ta'e awwala nama ji'uutta, awwala nama haaraaminaa muree murteessee biyya himurraa beeka. Akkasitti yaaddanii sodaa ni qabna? Ummata keenya hamtutti ni dhiifna? Dura nama himurraa ita akka jaa. Warri haaraami jiru wanni jaaniif farshooni wal fakkaataa jedhan. Wanni Rabbiin gurra namaa uumeef hawaatti dhagayanii, surrii wanni mataa keessa uumeef haa wayii yaadanii, qalbii wanni qoma uumeef haa wayiin baratanii, arraba wanni uumeef haa kheyriitti dubbatanii, ija wanni uumeef kheyriin haa arkanii. Daa'ima waanuma namni arge, waanuma namni dhage, waanuma namni yaade, waanuma namni beeke jala deemna yoo jedhaniin. An silaa akka kiyya dhaloota irraa oolu. Dhalattanii kamiin isin godha. Numa barattan jechuu laala. Amma farshoon hadiisni Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam akka jiru ما خامر القلب وفتر البدن عن العمل جاء حديث أربعة في حديث إمام أحمد جنين. كل ما خامر العقل وفتر البدن عن العمل جاء. Waan surrii hadoochee jaartii fi haadha addaa wallaalchisee qaama laaffisee firra fincaansisuu jedha. Dhugu akkuma hadiisni Nabii alayhi salaatu wasalaam jee, namichi farshii dhugu, farshoo dhugu, haadhaa fi jaartii addaan beeku. Ol ka'ee fincaan achi geeffachuu hin danda'u. Ifumarra gadhiisa. Katabi, mee waa barreessi jaaniin, alifii fi baa addaan beeku. Ijjinu waraqaan agartuuf. Irraan kaayamoo dhuga. Haya, haa lulluuqatu. Lulluuqata bakkaan haa gayu. Edenaa kitaaba kana dalagaa bulijii itti qanni. Digamoo? Harfiin takka, harakaan takka duraa wal dhoyti. Mee farshoo wal fakkaata. Bar wallaahi waan ajaa'ibaa. Bar wallaahi waan ajaa'ibaa, waan ajaa'ibaati. Eegee akka isaan qabeenya jimaa kana fudhachuu dadhabbiidhaaf akka jedhan, takkaahuu wallaanaaf akka jedhan, hadiisni kuni hadiisa arba'aati kan ka Imaamu Ahmadi. كل ما خامر العقل وفتر البدن عن العمل جا. دبي قينون جبا دين الإسلامي ديني ترتيب قب خافاني هدو قب خم بباسين ما قلت خن اتعمنا نما باس خدنيا بركة خآخرا نجيات الله. ما فرطنا في الكتاب من شيء، جاب الرب على طريق التفصيل.